السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليانكي أكم جرتن بك جرتنوتي نجا فيا قبدني بقى جراتن الحمد لله رب العالمين بقى نما وجين جراتي ويا ردا هتان وبليانكي إرجع سلام ربي تي fayyadamta jedhee yaadaawwa sibiira kaayachuu barbaada jecha gabaabaa xiqqaa addunyaa har'a keessa jirru kana sun maal ka jedhu yoo jette duniyaa har'a keessa jirru tana gandattii har'a keessa jirru kana bakka tana carraa namni tokkoon argatiin rabbiin sii kennee har'a biyya tanarra dudda lafaarra jirta har'a guyyaa har'aa lafarra jirta warri aafiraa gale warri ganda aafiraatti dabre carraa kana dhabee jira jaalatee osoo hin ta'in jibbee osoo hin ta'in carraa kana dhabee jira wama dur dalagatee dabarse malee waan tokko amma harkaa hin qabu dalaguuf carraa hin qabu jechuudha si ammoo rabbiin dalagattee tujjaaruudhaaf yookaan duroomuudhaaf carraa qabda toobattee balbalti toobaa banaa toobattee diliinteeti sirraa dhiqamtee jannataaf qophaa'uudhaaf carraa qabda dheettee ba'uudhaaf carraa qabda reebdee qabuudhaaf carraa qabda gandattii qabrii saniif qophaa'uudhaaf carraa qabda warri aakiraa gale dhugaa wal qunnamanii jiran waan dalagatanii dabarsaniin waan addunyaa keessatti dur dalagatanii dabarsaniin wal gahanii jiran namni ifi diqqeessellee diqquma san argata namni guddifatellee sanuma argata waan siin jedhuu barbaadu viidiyoo gabaabduu tana keessatti atiin har'a biyya lafaa gandattii addunyaa kanarra jirtu biyya addunyaa tanarra miila ammaa kana jirtu carraa rabbi sii kenne kanatti hin taphatin guyyaan har'aa guyyaa keeti rabbiin guyyaa sii kenne kana itti si gaafatu jira guyyaa tokkollee osoo taate fuula rabbii hundumti kennayyuu deemuuf ta'en akkuma gariin namaa qaata kute qaata tare atilleen carraan guyyaa tokko sirra dhufa kana waan teeteef amma miila ammaa kanarraa qophaa'e akhiraaf miila ammaa kanarraa carraa qabdu kanatti fayyadami lubbuu teetiif qaama keetii mul'uu ibaadaa rabbiitiif kenni guutumaan guututti rabbiif masakan ifin daalacheessin gama tokko if gurraachistee gama tokko ammoo adii ifin godhin shari'aan akkas hin feetu guutumaan guututti islaam guutumaan guututti mu'mina dhugaa san ta'e gandattii akhiraa saniif qophaa'ii siin jechuu barbaade guyyaan har'aa guyyaa keeti gaaffiin tokko dalagaa malee dalagi tananaa dalagi garbicha kiyya rabbi siin jedhee jira gaaffiin tokko rabbii aalamaarraa siin qunnamtu har'a addunyaa keessatti guyyaan har'aa keetii rabbiin sii kennee jira waan taateef guyyaan qiyaamaa ammoo guyyaa rabbii aalamaati tokkochi ilma namaa keessaa hin qabu akkana ta'aa qabeenya akkanaatiin dabraa maanii ta'aa tokko waan akkasii hin jirtu dirreessan namni rabbiin shafaa'aa eeyyamuufi nama rabbiin eeyyameefi callaa sulleen eeyyama rabbiiti guyyaan qiyaamaa guyyaa rabbiiti yawma laa tamliku nafsun linafsin shay'an wal amru yawma idhin lillaah amriin guyyaa qiyaamaa amriin diida wal ma'ashar amriin guutumaan guututti guyyaa qiyaamaa sun amri rabbii aalamaati ilmi namaa keessaa hin qabu har'a ammoo boonuudhaaf carraa qabda bargaafattee akka rabbiin irratti si kalaqe dhiiftee akka biraa deemuuf carraa qabda bashannanuuf carraa qabda dalagattee ibidda rabbii irraa if bituudhaaf carraa qabda ومن الناس من يشتري نفسه ابتغاء مرضات الله جل ربنا عالمه غري المنامات الرا نما لبو في جلال ربي تيف كنه جلال ربي تيف كنه غيارا
jaalala rabbii keessa oolee galgala galutti jiraa jedha. Akkasuma nama lubbuu fi dallansuu rabbiitiif kennee dallansuu rabbii keessa oolee jahannamiif if kennee haala dallansuu rabbii irra sabatteen akkasitti nama galu jiraa jedha. Obboleeyyan kiyya, obbolummaa islaamummaa bareedduu takkattii tana ta hin diiganne tanarraa rabbiin guyyaa qiyaamaa nu gaafata. Tanaaf har'a karaa kanatti si yaama, yaadachiisaa carraa rabbi sii kenne ka biyya duniyaa kana keessatti sii kenne kanatti fayyadamii siin jechuu barbaada. Warri akhiraa jirullee hedduun keessan, hedduun nama duniyaa keessa jirtanuu kaan obboleessa isaatti akhiraa jira, kaan adeera isaatti akhiraa jira, kaan abbaa xiqqaatti akhiraa jira, kaan haadhatti akhiraa jira, kaan abbatti akhiraa jira. Hunduma keessaniifuu nama shahaadaan dhaqqabde ka qabrii isinirraa ciisu rabbi itti haa araaramu. Waan isaan yeroo ammaa kana qabamanii keessa jiran, dilii isaan amma qabamanii ni jiran rabbiin haa dhiisuuf jechuu rabbi kadhannaa fi rabbi haa dhiisuuf. Isinilleen rabbi kadhadhaa fi obboleeyyan hagas si bira kaayadhaa gandatti akhiraa saniif qophaa'ii siin jechuu barbaada. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.